eema uummata irratti kan hundaa'e hireen murteeffannaa uummata Sidaamaa har'a zoonii Sidaamaaf magaalaa Hawaasaa keessatti geggeessamee jira. Lammiiwwan Sidaamaaf jiraattonni naannoon of ijaaruu yookaan immoo qaama naannoo uummattoota kibbaa ta'uu akka itti fufu murteessuuf sagalee kennaa oolan. Har'a raadiyoon sagalee Ameerikaa kan haasofsiise jiraattonni magaalaa Alataa Wandoo baay'insaa maaliyyuu haa ta'u mirga isaanii dimookiraasiitti fayyadamuun carraa guddaa ta'uu dubbatan. Adeemsi sagalee kennuus haala nagaan geggeeffamuusaaf gaaffiin uummataas kabajaa argachuusaa ibsanii jiru. Qindeessaan adeemsa filannoo magaalaa Alataa Wandoo obbo Alamuu sagalee kennuun hanqina meeshaalee xiqqoorraan kan hafe nagaan geggeessamuusaa raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru jedha Yoonataan Zabdiyoos Alataa Wandoorraa. Meeshaaleen waraanaa seeraan ala utuu magaalaa Finfinnee seenuuf jedhanii to'atamaniiru jedha Koomishinni Poolisii Federaalaa. Meeshaaleen to'ataman osoo kallattiin magaalaa seenanii hojii irra oolanii rakkoo nageenya guddaa dhaqqabsiisuuf turan jedha Daayirektarri Koomishina Poolisii Federaalaa obbo Jeelaan Abdii. Tsahaay Daamxootu gabaase. Bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kurmaana jalqabaatti meeshaaleen waraanaa seeraan alaa 190 fi rasaasni 62 ol to'atamuu Koomishiniin Poolisii Federaalaa beeksisee jira. Ji'oota sadan darbanitti qawween 74, shugguxiin 115 akkasumas boombiin tokko to'annoo jala ooluusaa Daayirektarri Kominikeeshinii Koomishinii Poolisii Federaalaa obbo Jeelaan Abdii himaniiru. Akka obbo Jeelaan jedhanitti rasaasa 62 fi 183 to'ataman keessaa 1,100 fi 570 kan bireenii yoo ta'u 8,000 fi 484 immoo rasaasa M14dha. Haalli nageenyaa amma jiru daddabarsa meeshaalee waraanaaf sababa ta'us bifa gareedhaan meeshaalee daddabarsuun mul'achuun qaamni lolaaf qophaa'u kan jiru fakkeessaa jedhan Daayirekterichi. Tokkoof namni meeshaa waraanaa calliseetumaan bitutti jira yeroo ammaa keessatti. Bilaak maarkeetii warra doolaara irraa argatu jira, warra birrii adda addaa irraa argatu jira. Warri kun bituu isaa malee waan inni biyya irratti rakkoo inni fidu boruu hin beeku. Moo nageenyaaf inni badaan inni wanni keessattuu miidhaan inni boruu fiduu danda'u uummata keenya irratti osoo nageenyi boora'ee meeshaan kun hojiirra yoo kan oolu taate nageenya keenyaaf nama ta'eef hundaafuu nama Itoophiyaa keessa jiru hundaafuu gaarii miti. Maaliif namni harka qullaa waltumuu fi namni meeshaa warra kutu wayii tokko ta'a. Bara kana meeshaalee hedduun kan buufata xiyyaaraa booleen galuuf osoo yaalanii to'atamanis jiru. Yakkichi baay'ee ulfaataadha. Biyyaa fi uummataaf yaaddessaadha kan jedhan Daayirekterichi qaamolee yakkicha keessatti himataman adabbii seeraan barsiisaa ta'e laachuuf hanqina ragaatu jira jechuun dubbatan. Daddabarsa meeshaalee waraanaa qaamni nageenyaa qofti hambisuun waan hin dandeenyeef hawaasni hundi akka hojii ofiitti hirmaannaa taasisuu akka qabus dubbataniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Taphattoonni kubbaa miilaa lammiiwwan Eertiraa 4 kanneen Jinja Ugaandaa keessatti dahata siyaasaa gaafatan erga isaan torbanneen hanga tokko dura hoteela isaanii keessaa baqatanii carraan isaanii maal akka ta'e hin beekamin jira. Taphattoonni kun garee biyyoolessaa Eertiraa waliin ta'uudhaan tapha biyyoota Afrikaa waaltaaf gaanfa Afrikaa kanneen umriin waggaa 20 gadii ta'an gidduutti dorgommii baatee onkoloolessaa keessa geggeeffamu irratti hirmaachuuf gamasitti malan. Kanneen mootummaa Eertiraaf ergaman Ugaandaa keessaa akka hin qabamneef torbanneen 6 darbaniif mana tokko irratti daddarbaa turuu isaanii abukaatoon isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Abukaatoon namoota arfan lamaanii lammiin Ameerikaa Kimberley Motley akka jedhanitti bakka hidhaaf dararaan isaan eeggatu Eertiraatti deebisamna sodaa jedhu qabu. Aangawoonni Ugaandaa haala taphattoonni kun irra jiran hubachuuf gaaffii raadiyoo sagalee Ameerikaa biraa dhiyaateef deebiin kennine. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Koreen basaasaa kan mana maree bakka bu'oota uummataa Yuunaayitid Isteetsi hoogganaa Ameerikaa aangoorraa kaasuuf qorannaa geggeeffamu akka cimsuufiif jecha tattaaffii pirezidaanti Doonaald Tiraamp odeeffannoo mormituun isaanii kan dimokiraatotaa ilaalchisee jiru akka dhiyaatuuf Yukireen irra dhiibbaa kaa'uu isaanii irratti dhuga ba'umsi ijoo har'a dhaggeeffachuuf jira. Gamtaa Awurooppaatti ambaasaaddara Yuunaayitid Isteetsi kan ta'an Goordon Sondland haasaa kallattiin pirezidaantichi geggeessan qorannaa dimokiraatotaan geggeessamuuf mul'inatti dhugaa ba'uuf jiru. Akka dhuga baatota kanneen birootti Sondland walakkeessa baatii adoolessaa qabee hanga walakkeessa baatii fulbaanaatti Tiraamp waliin yeroo hedduu kan dubbatan ta'uu isaaniif Tiraamp deeggarsa nageenyaa Yuunaayitid Isteetsi Yukireeniif kennuuf malte akka danqamuuf aangoo isaaniitti seeraan ala fayyadamuuf dhiisuu ilaalchisee saaxilu baasuu mala jedhameera. Tiraamp himannaan kun kan shiraati jechuudhaan badii akka hin qabaanne irra deddeebi'uun dubbataa jiran.
Miseensonni isaa lama balaa helikooppitara Afgaanistaan keessatti dhaqqabeen du'uu waraanni Yuunaayitid Isteetsi beeksiseera. Sababaan balaa kanaa qoratamaa jira garuu gabaasi duraanii balaan sun dhukaasa diinaa biraa dhukaafameen akka hin ta'in ibsameera. Oduu namaaf qabna. Har'a ganama obboroo sa'aatii 11 irraa jalqabuudhaan magaalaa Hawaasaa buufata filannoo 4 Shooronaa ganda teessoo mandara 3 fi aadaa fi turizimii jedhaman ilaaleen ture. Namootni kaardii hiree Sidaamaa fuulduraa murteessuu harkaa qaban sa'aatii 8 jalqabanii hiriiruu natti himan. Hiriirotni dhedheeroo ta'an haa jiraatan malee wacniif jeequmsi itti mul'atu. Adeemsi sagalee kennullee akkasuma naga qabeessa ta'uu dubbatu namootni yaada isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaaf kennan. Hiree murteeffannaa kanaan yoo Sidaamaan naannoo taate paartii badhaadhinaa biyyaalessaa tibbanaa akka hundaa'u koreen hojii raawwachiistuu adda diimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa murteesse jalatti heera naannoo tumachuun bulaa jedhan. Afayaayin mana marii godina Sidaamaa obbo Salamoon Laallee. ብልጽግና ፓርቲ ኦልሬዲ እውን እየሆነ ነው ያለውና ፓርቲን በዳድና አማ ገረ ሆጂቲ ጅጅራሙፍ ጅራ በከ ቦትኒ ኬኛ ትበና ፓርቲቸ ኬሰት መሪያተኒ ወሊፍ ገለኒ ጅሩ ኡመትኒ ኬኘስ ዋን አደጠው ፊንቀቡ ጎድኒ ሲዳማ ሚሴንሰ ፓርቲ በዳድና ቴ ቲውፋ ተርሲሞን አደዋይ ባይን ከን ጅጅረምኒፊ ያደ ኢዳሙረትስ ዋን መሪያኔፍ ወንቶታ hanqina qaban sirreessuun kanumaan miseensa ta'ee akkuma naannolee biroo mootummaa of danda'ee kan itti fufuta kuni kan ta'u garuu hiree murteeffannaatiin godinni Sidaamaa yoo naannoo ta'ee ijaarameefi ክልል የመሆን ውሳኔ ከጸደቀ ማለት ነው። Bara 1994 magaalaa Hawaasaa bakka Lawqee jedhamutti namootni 60 bakka tokkotti ajjeefamaniiru. Isa boodas namootni gaaffii hiree murteeffannaa kanaan walqabatee ajjeefaman hojii irraa geggeeffaman hidhamaniif biyyaas ba'an turaniiru jedhan. Yeroon sun darbee waan guyyaa hiree murteeffannaa kanaaf geenyeef guddaatu ture. Xumura bara 2011ttis rakkoon guddaa uumamee ture. Ka'umsi rakkoo hundaa immoo gaaffiin uummataa humnaan ukkaanfamaa turuudha. Karaan sun amma banamee jira. Gaaffiin uummataa kan deebi'u bifa qaroomee fi nagaa qofaan ta'ullee agarsiisa. Pireezidaantiin mootummaa naannoo uummattoota kibbaa duraanii obbo Dassee Daalkee gama isaaniitiin akkas jedhan. በጣም ሂደቱ ደስ ነው የምለው እጅግ በጣም ደስ ብሎኛል። ለዚህ ቀን በርካታ ትግል ሲደረግ ነበር። Adeemsi isaa hedduu natti tolee jira. Guyyaa kanaaf qabsoo baay'eetu uummataan taasifamaa ture. Waan itti fufu yoo sagaleen uummataa hiree naannoo ta'uu murteesse boordiin filannoo erga injifannoo labseen booda kallattiiwwan naannoo waan kana raawwachiisan. Namoota sagalee kennuudhaaf hiriira qabatanii dhaabbatan keessaa muraasa isaa sobsiisnee turre. Ani Abdallaa Hussein Jiloo jedhama. Magaalaa Hawaasaa jiraadha. Halkan sa'aatii 10 ka'ee yeroodhaan dursee dhufu manni na dursee iddoo qabatanii adeemsi isaa ammoo baay'ee gaarii. Filannoon kun jalqaba ummata Sidaamaa akkuma ummata Oromoo curquffamaa ta'ee fi iddoo guddaa qaba. Ummatoota biraallee akkasuma sababa lammoota as keessa jiraatanii federaalizimii dhugaa, demokiraasii dhugaa kan mirkaneessuudha. Uummanni kuwwanis warri as keessa jiraatan filannoo booda tokkummaa isaa akka itti eegan waan warri kun jedhu fudhatanii karaa nagaatiin isaa wajjin jiraachuu. Maqaan kiyya Mastaawot Fiqir Sillaasee jedhama. An garuu sa'a 12 booda dhufe namni garuu sa'a 11 dura dhufe. Hiriirri baay'eedha. Baay'ee nama gammachiisa. Baay'ee gaariidha. Namni martinuu qixa ta'ee filataa jira. Martinuu wajjin hojjetaa wajjin yoo jiraate baay'ee gaarii ta'a jedhee naan fakkaata. Maqaan kiyya Jibril jedhama. Ani kan jiraadhu magaalaa Hawaasaati. Afaan Oromoolee akkuma afaan keenya Sidaama danda'a. Sagalee kennuudhaaf wanti kakaase nuti sabni Sidaamaa kun saboota nu fakkaatu saba akka Oromoo waliin baay'ee cunqurfamaa baroota hedduu olaantummaa saba biraatii gadi ta'eetiin biyya keenya irratti haala sanii fi miidhama hedduu waan qabnuu fi hadhaa ganamaan filannoo kana bifa dimokiraasii ta'een filachuudhaaf kararraa kanarra bahee dhaabbachuutti jira. Filannoon kun ummatoota biyya Itoophiyaa keessa jiran hundaafuu karaa qajeelumaatiin uummanni mirga ofii ibsateetiin biyya ofii irratti akka of bulchu ergaa dabarsaaf. Filattoota keessaa dargaggoon akka komii qabu ibse akka jedhetti taajjabdootni qaama filannoof dhiyaatanii bifa guutuu ta'een dhiyaachuu dhabuu fi namoota adda baasanii hin beeknetti mallattoo ofii barbaadan akka filatan agarsiisuun tureera kun sirrii miti jedhee jira. Ta'us bu'aan filannoo waan fedheyyuu haa ta'u simachuuf qophaa'aadha. Hunduu nagaaf dursa kennuu qabaa jechuun yaada isaa goolaba. Gareen taajjabaa filannoo dhaabbilee siiviilii garaagaraa irraa walitti bobba'ee ibsa gaazexeessitootaaf magaalaa Hawaasaatti kenneen hanga miseensotni garee isaa deddeemanii ilaalanitti filannichi naga qabeessa yommuu ta'u buufata filannoo tokko tokkotti garuu heddumminni namootaa dhiphina uumeeraa jedhe. Qaamota filannoof dhiyaatan keessaa iddoo baay'eetti gamni tokko dhiyaachuu dhabuus taajjabaa
taajjabeeraa jedhe. Ibsa guutuu taajjabbii isaa garuu sa'aatii 48 booda akka baasu dursituun garee taajjabbii dhaabbilee siivilii aadde Bileen Asraat dubbatanii jiru. Kenniinsi sagalee buufataalee filannoo 1692 fi bakka namni heddummateetti ammoo dabalataan buufataalee filannoo 175 qophaa'u boordiin filannoo biyyaalessaa beeksisee ture. Bu'aan filannoo buufataalee filannoo hundatti ni maxxanfamaas jedhamee jira. Bu'aan filannoo waliigalaa ammoo boordii filannoon ifa ta'a. Akka adda bilisummaa Oromootti kun dhimma keessoo dhaaba biraati bifa barbaadaniin ijaaramuun mirga isaaniitti. Seerri paartii biyya kanaas paartiileen galmaanii jiran walitti dabalamuudhaaf ni danda'u jedha. Egaa isaan maaliif akka walitti makamuu kana filatan akeeki isaa maali? Akeeki siyaasaa fi imaammata isaanii inni haaraan maaliif kan barbaadan inni jedhu bal'inaan keessa seenanii ilaaluu barbaada. Obbo Mulaatu, paartiin keessanoo? Paartii walitti da'amuu inni mirga isaaniiti. Haa ta'uyyuu malee adda waa'een isatu biyya kana bulchaa yommuu isa kanaan duraadhaa dhiiseera deebi'eera yommuu jedhu akka mootummaatti 2010 irratti yommuu jijjiirama kana fudhatee ka'ee mootummaa haaraa uumuudhaaf sabii mootummaa isa bakka bu'u gara si'achiitti karaa nagaa ta'eetiin filatee akka isaaniin iddoo buusu ture isaan irratti of jabeessanii risoorsii amma jiru kanaa itti dhimma ba'anii isa ganama ka'aniif mootummaan adda waa'ee isa amma seera mootummaa gubbaa jiru hundumaa kana diiganii iddoo sanatti adeemuun akka mootummaatti nu rakkisaa jennee yaannaa gara isaan itti adeemaa jiranii amma gaatii PLF waan hin jirree fi warra gargaartuu jedhanii kanaan dura waan hin taane ofitti dabalanii tokko taanee jedhan malee maqaan adda waa'ee kun cubbamaa waanta ta'eef waggaa 28 ittiin hojjetaniiru gara si'achiitti fuula haaraan maqaa jijjiirratanii sabatti dhiyaatanii akkoo kanaan dura burjaajessaa turan isa kana burjaajessuu yaalaa jiru jedhee yaadan. Waa'ee afaan Oromoo irrattis kaleessa muummichi ministeeraa Dr. Abiy kan dubbatan qabu. Isarratti ilaalchi keessan attam obbo Qajeela? Afaan Oromoo afaan federaalaadha akka ta'u paartiin keenya murteesseeraa jira. Jaarmiyaan nama haaraa ijaaramuuf deemu kun gaaffiin kun gaaffii durumaanu ture. Uummata Oromoo keessa ture. Paartiileen siyaasaa kan biroollee ajandaa guddaa godhatanii ittiin socho'aa turan. Maaliif yeroo ammaa kanatti kana filatan isa jedhu akka inni hubadhutti egaa gara filannoottis deemaa jiru. Gaaffiilee Oromoon kakaasan tokko tokko deebisuudhaaf yaaluudhaaf natti fakkaata. Filannoo irratti ittiin dorgomuudhaaf fudhatama argachuudhaaf kan jirutu mul'ata. Yoo akkuma jedhame hojiirra kan oolfamu yoo ta'e abbaan fedhayyuu haa fidu inni deeggarraa hangam hojiirra oolaa bifa kamiin hojiirra oolaa isa jedhu sichi hojiidhaan qabatamaadhaan ilaalla. Sanumaan wal qabatee immoo wanni deddeemu tokko bulchiinsi naannoleedha. Afaan hojii isaaniitiif itti dhimma ba'aa jiran biratti afaan biraadhaa gargaaramuu qabu kan jiru tokkos dhufaa jira. Innis maal fudhatee akka inni dhufu asuma achi yeroo tilmaamamu xiqqoo wanni nama yaaddeessan tokko tokko ni jiraata. Isa kana adeemsuma keessa laaluudha malee ammatti isaan numtiyyuu akka paartiitti faayinaalaayiz godhanii waa irratti walii galanii qora waamanii murteeffatanii isa dhumaarra ga'an hin taane. Kana fuula duratti ilaalla afaan Oromoo afaan federaala ta'uun hanga kanayyuu turuun irra hin turre jennan. Obbo Mulaatu afaan Oromiyaa keessatti ittiin hojjetamaa jiru irratti afaan kabiraa ida'uun tamitti hubattu? Kuni haala isaa burjaajessuudhaa fi Oromiyaa keessatti afaan Oromoodhaa balleessuuf qubee jijjiiruudhaa fi kanaan dura karaa adda addaa yaadanii turanii afaan hojiis immoo faajjessuudhaaf kanaan dura yaalaa turanii amma isa kanatu karaa gara biraa immoo deebi'ee dhufee afaan gara biraanii itti dabalamee afaan hojii taa'aa jedhanii ittiin faajjessaa jiru. Hunduma caalaa karaa isaan amma irratti adeemaa dhufan kuni isa Oromoo gara booddeetti deebisee rakkina adda addaa keessa isa gashuudha malee isa Oromoon barbaadutu dhaqaa isa jedhamniti. Oromoon yeroo hundumaa kan inni barbaadu afaan keenya afaan hojii federaalaa haa ta'u ijoolleen nuyi qubee barsiifanne federaalaa keessa galtee hojjetu isa jedhan kana faajjessuudhaaf karaa adda addaa itti dhimma ba'uudhaaf jedhanii afaan akka jedhu malee kun sirrii miti. Haa ta'u malee paartiin dhaabbataa jiru paartii haaraan seera namaan baasu. Dhaqee seeras hin ta'u. Sabi keenyaa kana irratti dogoggoruun akka isa gubbaan jirreedha. Kanan saba keenyatti nu yaalu gowwoomsuudhaaf karaa adda addaa irratti dubbachuudhaaf jedhaniiti gadi ba'anii kan hundumaa odeessu malee isa Oromoof dhimma baasu miti. Oromoof rakkina gara biraatu itti adeemaa jira jedhee yaadaan. TPLF yookaan addi bilisummaa uummata Tigraay walta'iinsa kana keessaa ba'uun dhiibbaan ni qabaatu jira jettanii yaaddu?
sagaleen kennine jedhama malee kiyaabayeeraa yookaan itti waliin galle jedhee akka dhaabaatti oofishaali yookaan immoo ifatti labsee hin jiru. Itti fufuu malaa yoo itti fufuu baates kophaa akkuma paartii kamiyyuu paartiilee biraa wajjinis tarii adda uummatanii socho'uu malu yookaan immoo yaadiguma wajjinis itti fufuu malu. Yaadig yoo gargar bahee kophaa jiraate rakkoonni fidu jiranatti hin fakkaatu. Walumaa galayyuu jijjiiramni amma ta'e kun jijjiirama istiraakchariiti malee jijjiirama hundee irraatiin poolisii yookaan immoo kaayyoo miti jennee ilaalla nuti. Maaliif akkuma isaan ibsanitti iyyuu istiraakcharaal wannootaatu jijjiiramaa isa kana immoo paartii adda addaa ta'anii danda'u. Yeroo waliin jiraatan egaa nagaadhaan wal bira jiraatu moo walitti bu'uu isa jiru immoo gara fuulduraatti ilaalta. Obbo Mulaatu. Akkuma karaa miidiyaa addaatti kan isaan biraa kan dhufu akka xiinxallee ilaallutti yoo ta'e isaan seera ittiin bultii mootummaadhaa qabxii 39 isa itti dhimma baanee gara si'achiitti mirga keessanna kan jedhu amma ammaatti gadi baasanii hin dubbatin malee yaadaan gara sanatti adeemamaa jiru. Kanatti yoo adeemame immoo biyyattiin tokkummaan ishee kiraakii godhaa jennee yaadna. Yommuu nutti manii gara aadaawii tokkummaatti deemaa jiru. Isaan kun immoo federaalizimii qabannee deemna jedhu. Isa gubbaatti immoo abeetaa dimokiraasii qabanna jedhanii jiru. Kanaatii fi hiriyoota alamii isaanii tokko miti jechuudha. Gara si'achiitti rakkina fidaa jedhanii ilaala. Obbo Qajeelaa Mardaasaa Adda Bilisummaa Oromoorraa, Obbo Mulaatuu Gammachuu Koongiresa Federaala Oromoorraa yaadanaa. Rogeessiif hoogganaan dhaabbata sabaa himaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Jawaar Mohaammed eega Itoophiyaatti onkoloolessa 23 bara 2019 halkan eegdota nageenyaa isaa kaasuudhaaf uummi mootummaa bobba'ee fi sanarraa kan ka'e mormiin guddaan biyyattii keessatti ka'eas yeroo duraatiif gara Yuunaayitid Isteetsitti maluusaati. Gara Yuunaayitid Isteetsitti deebi'uunsaa deeggartoota isaatiif hawaasaalee Oromoo kutaalee Yuunaayitid Isteetsiif biyyoota Awurooppaa keessa jiran wajjiin walga'ee haala yeroo ammaa Oromiyaa fi Itoophiyaa keessatti mul'atu irratti dubbachuuf akka ta'e kan dubbatan bakka bu'oota hawaasa Oromoo walga'ii kutaa Joorjiyaa magaalaa Atlaantaatti 16 bara 2019 geggeessame qindeessan keessaa tokko kan ta'an Dr. Sintaayyoo Badhaaneeti. Amma biyya keessatti haalli siyaasaa Itoophiyaatii fi haalli siyaasaa biyya Oromoodhaa waan keessa jiru akkamitti akka deemu jijjiiramni eega dhufe asitti jijjiiramni kun maalirra jira fuuldurri yoo akkamitti ta'a qoonni Oromoodhaa maal fakkaata siyaasaa biyya Itoophiyaa keessatti Boojoohaaris akka nama dhuunfaa tokkootitti qoonni nani qabaachuu danda'u maal fakkaata kan jedhu koominiitiilee Oromoo Noorz Ameerikaa jiranii wajjin mari'achuudhaaf dhufanii hawaasni keenyas hawaasni Atlaantadhaa waan biyya keessa deemaa jiru hubachuudhaaf dhugaa isaan dhufan isaan simachuudhaaf karoorfatee isaan eege jechuudha. Walga'iin Jawaar hawaasa Oromoo Atlaantaa waliin geggeesse sun milkaa'aa ta'uullee dubbatan Dr. Sintaayyoon. Akka hubannoo keenyaatitti walga'iin suni walga'ii hedduu milkaa'aa ture jenneeti kan nuti tilmaamnee kan nuti qoranneetis laalle maaliif yoo jettan tokkoffaa Jawaar torbaanuma dabre kan biyya kana keessa dhufanii guyyaa roobii irraa kaaneeti kan waan kana qopheessuu uummatatti haasa'uu bakka itti qophiin godhamu godhachuu kanarratti kan hojjenne namni akkuma danda'etti wal yaamee nama nuti hin eeyne ol namni hedduu dhufe suni tokko kan itti aanu immoo obbo Jawaar akkuma dhageessanii jirtanitti fuuldureen siyaasaadhaa isaanis immoo siyaasa irratti hirmaachuudhaaf qooda isaan qaban haalli biyya akkamitti akka deemaa jiru qoonni ilmaan Oromootis maal akka ta'uu qabu kanarratti kan mari'atanii mannis gaaffii gaafatee waan irraa hubachuu qabu irratti hubannoo gaarii argatee jira. Wanni guddaan isaan irratti dubbatan tokkoffaa Oromiyaa fi Oromiyaadha alatti Oromoon akkamitti akka waliin hirmaachuu qabu akkamitti akka wal gargaaruu qabu. Sana achitti immoo sablammii Oromiyaa keessa jiraatu uummata Itoophiyaa kan biraatiin wajjin hariiroo akkamiitiin Oromoon jiraachuu mala kan jedhu guutuutti ergaan isaan dabarsan ergaa tokkummaa cimsu ergaa haamilee nama kakaasutu jenneeti nuti kan laalle faayidaan isaa guddaa ture bu'aan barbaachisus argameeti jira jenneeti tilmaamneeti. Gama biraatiin garuu walga'ii Atlaantaatti geggeessame kana mormiin mudatee ture. Kanneen Itoophiyaa keessatti raawwataman dhabamuu lubbuu namaaf barbadaa'uu qabeenyaaf Jawaaritti gaafatamaadha jechuudhaan kanneen balaaleffatan lammiiwwan Itoophiyaa naannawa sana jiraatan achitti argamuudhaan mormii dhageessisaa turan. Irreessi kumaa Xinaafuu Baqqalee qindeessitoota mormii gaafa 16 geggeessame sanaa keessaa tokko. እድል አግኝቶ ተመልሶ እንደገና ኢትዮጵያን የሚረግጥ ከሆነ አገሪቱን የጦርነት እና የነውጥ ቀጠና ለማድረግ
carraa argatee lammata deebi'ee lafa Itoophiyaa kan ejjetu yoo ta'e biyyattii godina waraansaa fi finxaalessummaa gochuuf akka hojjetaa jiru irra geenye jirra. Kanaaf mootummaan Ameerikaa tokkoffaa namni kun yakkamaadha. Nama lubbuu ajjeesee shororkeessaa waan ta'eef seeraan akka nuuf gaafatu gaafanne. Sadarkaa lammataatti immoo kan nuti gaafanne mootummaa Itoophiyaati. Mootummaa Dr. Abiyyiiti. Dr. Abiy uummata Itoophiyaatiif waan deebisuu qaban waan guddaatu jira jennee yaadna. Herrega akkamiitiin seera kamiin nama lammii Itoophiyaa hin ta'in tokkoof loltuu maallaqa uummatarraa walitti qabameen mindeeffamee ramadanii fi yeroo inni uummata keenya fixu callisanii kan ilaalan. Walga'ii Atlaantaatti geggeessame kana qindeessan Dr. Sintaayyoo Badhaanee immoo waa'ee mormii kanaa akkana jedhan. Jawaar qofa irratti miti nama baay'ee irratti nama effectively tahee waa'ee Oromoodhaa artikuleet godhee dubbatu irratti wanni kanaa kun yeroo baay'eedha deema. Kun waan nama ajaa'ibsiisaatii miti. Akka nama tokkootitti yoo kana gaafattu taate jiru wanni isaan isa itti yakkaa jiran kun waa takkaallee Jawaar an takkaa isaa saba kana akkana haa goonuu amantii kana akkana haa goonuu jedhee isaa haasa'u takkaa dhaga'een beeku yoo dhugaa kan dubbannu taate. Yeroo baay'eedhaafin Jawaar akka nama tokkootittis beeka. Hojii adda addaa hojiinis hojjedheetin beeka. Hangam takka inni waa'ee tokkummaa sabaaf sablammiidhaa, mirga namaa kabajamuudhaa, mirga amantiidhaa kabajamuudhaa hangam takka akka inni irratti dhimmamu hangam takka akka jabeessee gadi fageessee uummatatti kominikeet godhuun hin beeka. Galgala Atlaantatti wanni kun godhame waan tokko siif hima akka ragaatitti waan inni jedhe keessaa. Waa'ee aggaammii irratti godhamee san ilaalchisee uummanni keessaa gaafatan ani waa'ee san fixeetiin hin jira waa'ee sanii ammantana dubbachuu hin barbaadu ammoo warra mootummaatii wajjinis waliin haasofnee waliin mari'annee warra waan kana irratti raawwachuudhaaf tilmaame hunda dhiifama godheefitiin jira jedhe laal. Egaa galgala san aggaammiin irratti godhamee manni kiyya marfamee jira jedhee teekstii barreesse. Sanitti aanee waan nama gaddisiisaatiitu biyya keenya keessatti godhame waan saniif akka nama tokkootitti Jawaar akkamitti akkatti gaafatamu naan galu obbo Namoo. Haaluma wal fakkaataadhaan walga'ii magaalaa Siyaatilitti dilbata 17 Jawaar waliin geggeessame mormuudhaaf achitti argamuu isaanii kan dubbatan jiraatan magaalattii obbo Taayyaachoo jedhaman sababaa mormii isaanii akkanatti ibsan. Jawaar የሚባል አክቲቪስት ግለሰብ ባደረገው ጥሪ መሰረት በወገኖቻችን ላይ በአብያተ ክርስቲያናት ላይ ጥፋት እናስታውሳለን። መንግስት አቅም ኖሮ Jawaar kan jedhamu rogeessi namni dhuunfaadhaan waamicha aantota keenya irratti waldaalee kiristaanaa irratti badiin raawwatamuu ni yaadanna. Mootummaan humna qabaatee waan nama kanaaf malu kan seerri eeyyamu murtii seeraa kennuu hin dandeenye. As Ameerikaa keessa naannee immoo yaadaa fi ajandaa isaa kana kan itti tarkaanfachiifachuu danda'u maallaqa walitti qabachuu fi aantota keenya gidduutti addaan qoodamiinsa uumuudhaaf carraaqii inni godhu gufachiisuun sirriidha jennee waan itti amanneef mormii baane. Hawaasa magaalaa Siyaatilirraa walga'ii achitti geggeessame kanneen qindeessan keessaa tokko kataan obbo Redwaan Amaan immoo waa'ee lammiiwwan Itoophiyaa achitti mormii dhageessisuudhaaf hiriiranii turanii akkana jedhan. Mormiin argitee hedduunis kabajnee fi turree nu karaa jaallaatiin itti mul'isaa turre jarri argitee jechoota hin taanes haga dubbatan haga darbatan wantoota hin taane wajji dubbatanis dargaggoon kenna qeerroon Siyaatil kenna obsaan jaalalaan argitee sanbira darbee uummata hiriiraachi dhufe saniif bishaan dhugiitii mara qoodaa fi turre nu jaalalatti mul'isaa turre jechuu wajji jibbaa nutti dhufan nu jaalalaan hinjifanne kaleessa ka miidhame ka ajjeese Oromoo bahee jira riippoortiin illee miidhaan itti kagee Oromoo garuu ka haala gadi bahee gadi ba'u sababiraati ka miidhames nu ka hiriiratti bahanis nu argitee kun waan hin fakkaanne information gahaa hin qabne evidence hin qabne hedduu itti gaddine keessattuu hawaasni keenya ka jara kaanitis kennaanis asin dura waggaa dheeraatiif wayyaanetti uummata hiriira wajjin bahaa turre jechuu har'a ammootu jarri hiriira garan deebisanii gara keenya kanatti ba'uun karaa saniin dhugaa qabatamaan osoo bayan homaa miti garuu fake news information hin taane karaa jaraatti milkiis hin turre wanni ammootu nu ka dhiyeessinee jaratti of duraatiif haasa haa goonu haa mari'an jibbaan osoo hin ta'in arrabaan osoo hin ta'in marii haa goonu nu kaleessa obboleeyyan turre
Dhas obboleeyyanii uf duraas uummata obboleeyyan wajjin ta'uuf deemaa jirru wajjin dalaguuf deemaa jirra. Akkaataan itti injifannu wal jaallannee waan jiru mormiin injifachuu ka jedhuun kana wajjin haasawanii jirra mallee uf duratti haasaa bal'aa waan goona jedhee abdii qaba. Walgahii siyaatilitti geggeessame sana ilaalchisuudhaan obbo Jawaar Mohaammed fuula miidiyaa hawaasummaa isaa irratti kanneen isa deeggaranis kanneen isa mormanis eega galateeffatee booda kanneen mormii dhageessisan ilaalchisee akka hin deeggarre agarsiisuudhaaf dhufuun keessan waan gaariidha. Mirgi bilisummaadhaan mormachuu kan nuti kunuunsinuuf ittiif qabsoofnu garuu faara tolaadhaan kan inni isin gaafadhu namoota yaada isin qabdan irraa adda ta'e qabaniifis kabajaa kennuun itti fufaa ka jedhu jedhee jira.